Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam ooltan, hordoftoota kiyya? Nagayaa fi fayyaanaaf qabdanii? Arras vlogii haarayaaniin isinii dhufee. Guyyaan kun guyyaa alhadaati. Olmee kiyya guyyaa alhadaati. Akkasi yeroo duraa akkuma arkitanitti ilkees waakkadhee, fuula dhiqadhee, moisturizera godhadhee, sunblock godhadhee, uduwadheetiin salaatee, san boodan taa'ee quraana qara'ee. San booda guyyaa alhadaa garaan haalaan na dhukkubuu ture, soomanuu hin dandeenye. Fa ishbaa ismoo zuhuraata jedhamtu jira, haalan bareedduudha garaa fi almuhum san godhadheetiin dhufee, yaani dhugee dhugaa kilaasii kiyya, kilaasii onlaayinaan qaba ture, kilaasii seenee. San booda eega kilaasii fixee booda karaa gubeera anaaf ijaarsa kiyya deemnee bahaarata fi waan adda addaa kanarraa irruuti jira, san fiduufin deeme ture. Akkasitti san fidee isin kaasullee hin dandeenye. Gizee as deebinu fa Sacadaddiini gurree bakka halaadhaa jechuudha. Arkitanii, maashallah, karuufa xiqqaa bareedaa kana, keeka karuufan dalagan, cheese cake karuufan dalagamee jira. Akkasumatti tawziicaata guyyaa iidatii jira. Ashkaalli isaa haalan haalan babbareedaadha. Gahawaan qabu ture, akkasi gahawas fudhadhee, keekas dikoora adda addaa isin garsiisuufin kaasee ture. Akkasi kara manaa dhufee gaa mana bira bakka meeshatii jira. Kaakii godhuudhaaf waan qawaaliba kaakii hin qabu ture. Akkasitti qawaalibas asii bitadhee. Mabkaras hin qabu ture, bakka rawaa'ihaa takka foolee manaa jijjiiruu hin qabu, sanis bitadhee gallee. Jaarsa kiyyeessa mana qabaa faxaree, akkasitti qahwaa keenya dhuyne. Aananiin inni qahwaa gurraatti jaalata. San booda cheese cake keenya baasnee, cheese cakein halleeyyinee. San booda raahaa xiqqoo fudhadheetiin karaa kaakii kiyyaa deemee, akkasi kaakii iidaa godhee. Hedduun goone, kiiluma lamaan godhee bas. Haalan bareeda. Amata 2, amata guutuun godhe. Amata dabres ramadaanan goone, amata kanas ramadaanan goone. فلازم amma yani haalan waan inni nagaya ta'eef godhuun qaba jeetiin, akkasitti akka ciida ciida hasseeyinuuf kaakii iidaa godhee. Kana fakkaata gaa, maashaallah, hedduu hedduu bareeda, hedduu hedduu hashiidha. Gizee adda buqqaaste akkatti akka laafatti buqqaa, haalan bareedaa na faca'a jeetiin akkana wanni jiru jira ture. Bas xaamii fi fooliin isaa ajaa'iba gootan. Kana fakkaata guyyaan kiyya. Hayyee, galatooma gaa, turtii gaarii naa wajji godhuuniif. Haga viidiyoo dhufutti isinit deebi'u nagayaan naa tura.